President Sahleworq Zawudee fi President in China Xi Jinping walitti dhufeenya diplomaasii Itoophiyaa fi China waggaa 50ffaa sababeeffachuun erga bagattiin isingee waliif ergan. Yeroo harka kennachuu sa'aatii 72 mootummaan kennetti fayyadamuun miseensonni milishaa fi humna addaa naannoo Tigraay lakkoofsaan hedduu ta'an adda waraanaa hundumatti harka kennachaa jiraachuun himame. Donald Trump adeemsi ce'umsaa aangoo Joe Biden akka gaggeeffamuu jalqabu hayyaman. Akkam jirtu Piraayim miidiyaa irraa oduu yeroo kana qabannee isiniif dhiyaanneerraa oduu waliin aan daraartuu dastaati. President Sahleworq Zawudee fi Presidentiin China Xi Jinping walitti dhufeenya diplomaasii Itoophiyaa fi China waggaa 50ffaa sababeeffachuun ergaa baga ittiin isin gahee waliif ergan. Sahleworq Zawudee waggoottan 50 darbanitti Itoophiyaa fi China walitti dhufeenya gaarii qabaachaa turaniiru jedhan. Biyyoonni lamaan mariidhaan walamantaa siyaasaa fi walta'insa bu'a qabeessa uumus dubbataniiru. Sahleworq walitti dhufeenyi biyyoota lamaanii imaammata walta'insa waliinitti guddachuun isaa walta'insi waloo akka cimu taasiseera jedhan. Fayyadamummaan lammiilee biyyoota lamaanii akka cimuuf daandii baneeras jedhaniiru. President Sahleworq turtii Presidentii Chaayinaa waliin qabaataniinis walitti dhufeenya biyyoota lamaanii cimsuuf itti dhiyeenyaan akka hojjetan ibsaniiru. Yeroo harka kennachuu sa'aatii 72 mootummaan kennetti fayyadamuun miseensonni milishaa fi humna addaa naannoo Tigraay lakkoofsaan hedduu ta'an adda waraanaa hundumaatti harka kennachaa jiraachuun himame. Mirkaneessi odeeffannoo labsii yeroo hatattamaa akka beeksisetti karaa daangaa naannoo Affaariin hedduun harka kennachaa akka jiranii fi garee maayisabiriitiin cite hafees karaa nagaatiin harka kennachaa jira jedheera. Miseensonni milishaa fi humna addaa waamichicha fudhachuudhaan harka kennatan uummata isaaniif waan yaadaniif mootummaan ni galateeffata jedhameera. Mootummaan kanneen adda bilisa baasaa uummata Tigraayin dirqisiifamanii karaa harka kennatan dhaban bakka jiranitti hidhannoo isaanii hiikkachuun tajaajiltoota garichaa ta'uurraa of qusachuun raayyaan ittisa biyyaa hanga isaaniif qaqqabutti obsaan akka eegan waamicha dabarseera. Maddi tajaajila oduu Itoophiyaati. Gorsaan dhimma nageenyaa ministeera muummee obbo Gadduu Andaarkaachoo duula olaantummaa seeraa qabachiisuuf naannoo Tigraayitti gaggeeffamaa jiru ilaalchisuun pirezidaantii Somaaliyaa Mohaammad Abdullaahi Farmaajootiif ibsaa taasisan. Obbo Gadduun duulichi haaluma yaadameen akka gaariitti adeemsifamaa jiraachuu himaniiru. Duulli olaantummaa seeraa qabachiisuu kun yeroo gabaabduutti xumura ni argata jedhaniiru. Pirezidaantiin Somaaliyaa Mohaammad Abdullaahi Farmaajoon gama isaaniin Somaaliyaan Itoophiyaa cina akka dhaabbattu mirkaneessuu isaanii odeeffannoon ministeera Hajaalaa irraa arganne ni mul'isa. Baalli sammuu namaa hadoochuu kuntaalli 32 tolannoo jala oolu ajajaa olaanaan humna addaa naannoo Amaaraa beeksise. Gareen saamtuu juntaa TPLF baala sammuu namaa hadoochuu kaniibis kuntaala 32tti fayyadamaa ture to'annoo jala ooluu danda'eera. Baalli sammuu namaa adoochu kun konkolaataan fe'amuun humara irraa gara naannawaa birootti daddabarsuuf osoo jedhanii to'annaa jala ooluusaa ajajaa olaanaan kun himaniiru. Baala sammuu namaa adoochuun alattis dabalataan huccuu uffata poolisii federaalaa, raayyaa ittisa biyyaa fi uffata poolisoota mana sirreessaa waliin to'annoo jala ooluu komaandar Zallaqaan ibsaniiru. Maddi EBC. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 8ffaa muddee tokkoo hanga 30tti guyyoota jiran keessatti akka kennamu ministeerri barnootaa hime. Bu'uuruma kanaan qormaatni kutaa 12ffaa ammoo haala nageenyaa yeroo ammaa biyyattii keessa jiruun walqabatee yeroo hin beekamnetti darbuu isaa ministeerri barnootaa ifoomse. Deetaan ministeera barnootaa obbo Miliyoon Maatiyoos ibsichaan qormaatichi yeroo murtaa'e booda kan laatamu ta'us barattoonni qophii isaanii cimsanii akka itti fufan himaniiru. Maddi ministeera barnootaa. Ijaarsi piroojektii daandii Itoophiyaa fi Sudaan kibbaa wal quunnamsiisuu xumurame. Ijaarsi piroojektii daandichaas daandii diimaa raad kan Itoophiyaa fi Sudaan kibbaa wal quunnamsiisuudha. Daandiin kun kiiloomeetira 60 ol kan dheeratuudha. Walitti dhufeenya hawaasummaa fi dinagdee Itoophiyaan Sudaan kibbaa waliin qabdu cimsuuf ijaarsi daandichaa shoora guddaa qaba jedhame. Piroojektichi baajata mootummaa Itoophiyaan ramadee baasii birrii miiliyoona 800 fi miiliyoona 56 ijaarame. Kanumaan walqabatee qaama daandii kanaa kan ta'e daandiin miizaan diimaa naannoo kibbaa fi gaambeellaa wal quunnamsiisuu xumuramaa kan jiru yoo ta'u piroojektiin kun dheerina kiiloomeetira 91.5 qaba jedhameera. Maddi tajaajila oduu Itoophiyaati. Daawwattoota keenyaa yeroo kana immoo oduu biizinasii walqabatanii fi haala raaga qilleensaa haa hordofnu.
Oduu alaatti wayita ceenu poolisiin Keeniyaa ogeessota fayyaa daddabarsa daa'immanii irratti hojjetu ni hoogganu jedhee to'annoo jala olcheera. Gabaasni BBC Afrikaa ay daa'imman kilinikoota eeyyama seeraa hin qabnee fi obstaalota mootummaa Naayiroobiirraa hakkaataman saaxila baasee ture. Poolisiin obstaalawwanii fi manni ijoolleen keessa jiran akka sakatta'amu ajaja baaseera. Sakatta'insi kun qondaaltonni ogummaa fayyaa gameeyyii otoo hin hafin daddabarsa daa'immanii kanarratti akka hirmaatan saaxileera jedhu. Hoogganaan poolisii olaanoo Hilaarii Muttaa Yaambi. Naayiroobii keessatti daa'imman haadholii daandiirra jiraatanirraa akkaan ni hatamu. Gurgurtaa daa'imman kanaaf gatiin inni xiqqaan dolaara 400 ol akka ta'es himameera maddi BBC. Manni marii Biriteen hooggantoota Naayijeeriyaa irra qoqqobbii akka kaa'u beeksise. Naayijeeriyaatti mormii jiraattonni kaasan dura dhaabbachuun qaamoleen nageenyaa miidhaa geessisaa jiru jedhameera. Kanarraa kan ka'e paarlaamaan Biriteen qabiinsi mirga namoomaa biyyattii rakkina waan qabuuf hooggantoonni qoqqabamuu qabu jedheera. Naayijeeriyaatti mormiin indisaarsu jedhamu erga jalqabee guyyoonni muraasni lakkaa'amaniiru. Sababii mormii kanaaf lammiilee karaatti ba'an haleellaa meeshaa waraanaan irra gahaa akka jiru himamaa jira. Manni maree Biriteen ammoo miidhaa qaamoleen nageenyaa qaqqabsiisaa jiru kana balaaleffateera. Haleellaa haga ammaatiinis namoonni shan lubbuun isaanii darbeera. Manni marichaa mootummaan Naayijeeriyaa miidhaa lammiilee irraan gahaa jiru hatattamaan akka dhaabuu fi lammiileen miidhaan irra gahes akka ifoomsu gaafateera. Qoqqobbii Biriteen ni keessi jedhame kun namoota dhuunfaa dhiittaa mirga namummaa irratti hirmaatan hundumaa ni ilaallata. Maddi oduu kanaa CNN. Doonaald Tiraamp adeemsi ce'umsaa aangoo Joo Baayiden akka geggeeffamu jalqabu hayyaman. Tiraamp injifatamuu isaanii amanuu didanis dhaabbileen federaalaa adeemsicha galmaan gahan wantoota aangoo dabarsuuf barbaachisan raawwachuu ni danda'u jedhaniiru. Bulchiinsi tajaajila waliigalaa biyyattii Tiraamp Baayiden injifachuu isaanii ifatti fudhachuu qabu turan jedheera. Baayiden kutaa bulchiinsa Michigan keessatti injifachuu isaaniif waraqaan ragaa kennameeraaf. Ibsa tajaajilli waliigalaa biyyattii baaseen booda Pentagon nageenya biyyaalessaa eeguuf garee Baayiden gama maraan akka deeggaru ibseera. Maddi oduu kanaa BBC. Ministeerri haaja alaa Ameerikaa duraanii Joon Keeriin ergama addaa dhimma qabeenyaa qilleensaa Ameerikaa akka ta'aniif Joo Baayideniin filataman. Joo Baayiden yeroo ammaa kaabinota isaanii muudamaaf qopheessaa kan jiran yoo ta'u, Joon Keeriinis kana keessatti hammatamaniiru. Keeri malee Antoonii Bilinkeen carraa ministeera haaja alaa Ameerikaa ta'uu argataniiru. Jaanet Yaalaan ammoo ministeera maallaqaa akka ta'aniif Joo Baayideniin filatamaniiru. Maddi oduu kanaa BBC. Daawwattoota keenya oduu keenya osoo hin goolabin dura oduuwwan ispoortii gaggabaaboo haa hordofnu. Pirezidaant Saalawarqi Zawudee fi pirezidaantiin Chaayinaa Shii Jiinpiing walitti dhufeenya dipiloomaasii Itoophiyaa fi Chaayinaa waggaa 50ffaa sababeeffachuun ergaa baga ittiin isin gahe waliif ergan. Yeroo harka kennachuu sa'aatii 72 mootummaan kennetti fayyadamuun miseensonni milishaa fi humna addaa naannoo Tigraay lakkoofsaan hedduu ta'an adda waraanaa hundumatti harka kennachaa jiraachuun himame. Doonaald Tiraamp adeemsi ce'umsaa aangoo Joo Baayiden akka geggeeffamu jalqabu hayyaman.
Eganda otto ta Kenya odun gabanne di anne kanine ngamaturan odu di sun kan si walin ture andarartu da stati copy line prime media undum tutte fu fu sa walin yero gari.